Maqaan koo Gammachuu Bultii Danuuti. An kan dhufe magaalaa Shaggar aanaa Galaanirraan dhufe kan Waaqayyo naa godhee bara 2013 iddoo bultii keessummootaa waldaa kana dhufee qabadheen maatii koo wajjin dhufnee bullee yeroo sana paartineerii guunnee galle bara 2013 sana yeroo sana paartineerii guunnee gallee ingallee ergasii iyyama mataa kootii kan ittiin hojii hojjedhu hin qabu. Garuu faabrikaa bunaarra warra buna ekspoortii godhanii deemee madaabaraa hodhaa madaabaraa ittiin bunni alatti ergamu isa otuun kanaan jiru bara 2013 kan daldaltootaa dhufeetan yaa Waaqayyoo iyyama mataa kootii akkan baafadhee hojii kanaan hojjedhu jedheetan faabrikaarra deemee hojjechuurra iyyama mataa kootii baafadheen akkan hojii kana hojjedhuun Waaqayyoon addana dhufee kadhadheen barreeffadhee gashadhee 2013 isan dhufee 2014 immoo mana magaalaa Galaan keessa bitadheetan mana kan kaartaan qabne jechuudha. Kan kaartaan qabne bitadheetan ijaarradhee itti gale. 2015 akkuma biyyaatti kan dhufe magaalaan Shaggarii mana seeraan alaa diigaa ture. Yeroo sana manni koo achi keessa narraa diigame. Abdii hin kutannee kanas 2015 sana kan naggaadotaa kana dhufeetan aristii godhee yaa Waaqayyo boojuu kana naaf deebisuu qabda. Iddoon mana jireenyaa lafa bitadhee ijaarrachuun qaba jedheetan Waaqayyoon kadhadhee Waaqayyos na gargaaree 2015 kadhachifadhee galeetan 2016 miliyoona lamaanii lafa kaaree 140 bitadheetan achi nan galee 2017 immoo ammas paartineerii kan naggaadhes dhufnee aristii kana humna ittiin ijaaru sababa hin qabneef akka mana ijaarradhu barreeffadheen galee 2017 dhufnee raajiin paartineerii irratti aristii 10 barreeffadhee jedhanii tokkoffaa fayyaa maatii kootiin barreeffadhee lammaffaa irratti immoo mana jireenyaan barreeffadhee sadaffaa irratti immoo bakka hojii sadarkaa isaa eeggate jedheen Waaqayyoon barreeffadhee otuu hin turin 2017 gaafa dhufnu Matarree kadhannaa keessanii ol fuudhaa gara Waaqayyoo. Dubbadhaa Waaqayyootti kan amantan. As in the past and will make you prosperous more than before. God wants to. Maqaa Yesuus Kiristoos ilma Waaqayyooti. In the name of Jesus Christ, the Son of God. Waan isin maqaa kootiin kadhattan Yohaannis 14:12. Abbaan ilma isaatiin ulfina argatuuf ani nan raawwadha. God will grant it to you. Kan jette ati amanamaadha. For you are faithful. Iyyi sabni kee dhiyeeffate kun fuula kee haa ga'u. Maqaa Yesuus Kiristoos ilma Waaqayyoon ooleetuun bulin deebi'ee argatu. Ha dhaga'amu iyyi kun. Iyya ilmoo abbaatu dhaga'a. Abbaa jedhee hafuura si waammatu situ nu keessa kaa'i. Abbaa sitti himna iyyi kun ha dhaga'amu. Nuyi garbicha miti nu mucaadha. Garbicha kadhata nu garuu gaafannee fudhanna. Maqaa Yesuus Kiristoos ilma Waaqayyoon iyyi kun deebii argatummaa kaasee ajajeera. Ammaa kaasee maqaa Yesuus nama Naazreetiin iyyi kee dhaga'ameera. Waan kadhatte waggaa irraa galata isaa fidee kottu. Iyyi kee dhaga'ameera humna dhiiga olichaan. Iyyi kee dhaga'ameera. Glory, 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 glory. Wow. Your voice has been heard with him. Wow. Awesome. Eenyu kan amanu ammaa kaasee maqaa Yesuus Kiristoos ilma Waaqayyoon iyyi kee dhaga'ameera. Deebii isaa fudhadhaa ammaa kaasaati. Warri dhageessan ammaa jalqabaa deebii keessan fudhadhaa. Dhiiga olichaan. Is done ta'eera. Ta'eera. Maqaa Yesuus Kiristoos ilma Waaqayyootiin ammaa kaasee ajajeera. Iyyi dhiyaate kun ergamaan mul'ata kanaaf dhaabatee hojjetu. Fuula Waaqayyootti dhiyeessee deebii ariifachiisaa akka inni fidu ajajeera ammaa kaasee. Ajajeera. Gara ba'aa biiftuutti, gara lixaatti, gara kaabaatti, gara kibbaatti ba'ee ergamaan gooftichaa akka inni hojii hojjetu ajajeera ammaa kaase. Iyyi ilmaan namootaa kun deebii argatu. Warri imimmaan hin facaasan bessii galataa ba'atanii gammachuun deebi'an akkuma jedhu. Dhiiga olichaan ammaa kaasee ajajeera. Inni guyyaarraa imimmaan hin facee kun waggaarraa galata dachaa akka isaan fidan ajajeera.
አጀጅር ጎፍታ ገለተኬ መን ድንቂ ዋንዴ ቤፍ ቁልፊን ኮንኮላታ ድንቂ ዋንዴ ቤፍ balballi hojiiwwan banameef iskoolaarshiippiin balballi gaa'ilaa balballi fayyaa balballi eebbaa waan banameef galata kee maqaa waaqayyo abbaatti kan ilma isaatiif kan afur qulqulluu ammaa kaasee kun deebii argateera. Ammaa jalqabee eenyu kan gammadu isa dhaga'ee deebisu isa ilaalee argu waaqayyoon dura jirra nama dura miti deebi'eera hiikee. kuma 2017 maskaram gaafa torbaadha mootummaan gurmii nu gurmeessee maatii koo wajjin gurmaa'een lafa kaaree 500 argadheetanii lafa kana irratti magaazina guddaa ijaarradheen hojii kana itti jalqabee hojii kana iyyama mataa kootii baafadheen baay'ee milkaa'ina guddaa waaqayyo na gargaaree 2017 bakka hojii argadhee kanaaf waaqayyoon na galateeffadhaani. Kanattaan semmoo 2017 kana keessa lafan bitadhe kanarratti ijaarsan jalqabe. Kanaaf mana jireenyaa sadarkaa isaa eeggate waaqayyo na gargaaree ijaarradheen gaafa gannaadha mana kanatti itti galeera. Kanaaf waaqayyo kan hundumaa na gargaaree milkaa'insa mana kanarratti aristii mana kanarratti dhiyeeffanneen waaqayyo nu gargaaree har'a mana kiraayii keessaa ba'een ofii kootiis waaqayyo na galateeffadhaani. Caa godhaa galateeffadhaafi. Sikabachuu kofi na jalta kumata magirisu sina basa karaa kaminu ansitti sikachuu koonirrisu hunda caala hunda gararraani jalchise siin silakka wadhe sinjaala daana tafaako honne koo gajansi ol kawadhe nancharroomen siin sikabachuu kofi na jalta kumata magirisu basa karaa kaminu ansitti sikachuu koonirrisu jiidha olmaan gogsaaree dhugaagee noksaaree wallaalaa qaroomsee tokkookoo sinna boonsee jiidha olmaan gogsaaree dhugaagee noksaaree wallaalaa qaroomsee tokkookoo sinna Egaa waasaan duraan irra turan kunoo kaameeraa irraa argaa jirtu amma immoo waasaan irra mana isaanii ga'an irra argaa jirra gooftaaf ulfina dabalaa. Ani amma sadarkaa kanarra ga'eera waaqayyoon naa galateeffadha. Nama waaqayyo nuuf kenne kan ammoo raajii masaratiin akkasiin harka keessan ol qabdanii waaqayyoon si haa eebbisu ittiin naan jettan isin gaafadhaan. Ilillee galata ulfina gooftaadha. አቶ ገመቹ ብልቴ የመጡት ሸገር ከገላን ከተማ ሲሆን ምስክርነታቸውን እንዲህ በማለት ሰጥቷል። እኔ ለብዙ አመታት ኤክስፖርት የሚደረግበት ቡና ወይ ደግሞ ለዘይት የሚሆን ኤክስፖርት ወይ ደግሞ ወደ ውጭ ሀገር የሚላከበትን ማዳበሪያ
ፋብሪካዎች ላይ የርኩኝ ያንን እየሰፋው ነበር ለነሱ እየሰራኝ ከነሱ ጋር ይሰራ ነበር። እንዲህ ሲሆን 2013 ዓመተ ምህረት የራሴ ፍቃድ ኖሮኝ በራሴ መስራት እንደሚችልም ያንን አስቤ ወደዚህ ወደ አራራ ዋቂያ አዱኛ መጣውኝ። እዚህ ሲመጣም ደግሞ የእግዚአብሔር ሰው ነብይ መሰረት ታዬ የጸሎት ርዕስ ጻፉ እንዲጸለይላችሁ የሚፈልጉት ነገር ሲሉ እኔም ደግሞ እግዚአብሔር ራሴን እንዲያስችለኝ ያንንም ደግሞ ፍቃድ እንዲኖረኝና በራሴ መስራት እንዲችል ያንን የጸሎት ርዕስ አድርጌ ጻፍኩኝ። አመንኩኝና ገባሁኝ። እንዲሁ የፓርትነር ወረቀት ላይ ነው ያንን የጻፍኩት። እንዲሁ ወደ ቤቴ ተመልሼ እግዚአብሔር ረድቶ ያንንም ፍቃድ አወጣሁኝና ስራ ጀመርኩኝ። ስራዬን በጥሩ ሁኔታ እየሰራሁኝ እኔ ከገላና አካባቢ 2015 ዓመተ ምህረት መሬት ገዛሁኝ። ያ መሬትም ደግሞ ቤት ነበረውና ቤት ያዛው ላይ እኔ ያ ካርታ ስላልነበረው እዛው ቤት ውስጥ ገባሁኝና መኖር ጀመርኩኝ። ያ የኖርኩ ያለሁ ያ ካርታ ስለሌለው ህገወጥ ስለሆነ ያ ቤት ፈረሰ። እንዲሁ እኔ እዛኔ ቤት ሲፈርስብኝም ደግሞ ተስፋ አልቆረጥኩም። 2015 ዓመተ ምህረት ትቼ ወደዚህ ወደ አራራ ዋቂያ አዱኛ ቤተክርስቲያን የነጋዴዎች ኮንፈረንስ ለመካፈል እንዲሁም ደግሞ የፓርትነር ኮንፈረንስን መጥቼ ያለው እዚህ ስመጣም ደግሞ አሁንም የጸሎት ርዕስ ጻፉ ሲባል እኔ አሁንም እግዚአብሔር እንዲረዳኝ የጸሎት ርዕስ ጽፌ ገባሁኝ። ከዚህ ከገባው በኋላ እግዚአብሔር ረድቶኝ ስራዬን ቀጠልኩኝ። በ2 ሚሊዮን ብር መሬት ገዛሁኝ። ያንን መሬት ከገዛው በኋላም የፓርትነር ኮንፈረንስ ስመጣ እግዚአብሔር በዛኛው መሬት ላይ ቤት እንዲሰራ እንዲረዳኝ እንዲሁም ደግሞ ለቤተሰቦቼም ደግሞ ጤና እንዲሰጥና እንዲሁ ደግሞ እኔ የሚሰራበት ቤት መጋዘን እንዲሰጠኝ ያንንም ደግሞ የጸሎት ርዕስ አድርጌ ጽፌ ገባሁኝ። ከዚህ ከገባው በኋላ እግዚአብሔር ረዳኝና እንዲሁ መንግስት የሚሰራበት ቤት እንዲሁ ተደራጅቼ መውሰድ እንዲችል ነገሩኝና ከቤተሰቦቼ ጋር ተደራጀውኝና ያንን መሬት ወስጄ እዛ ላይ ደግሞ መጋዘን ሰራሁኝ። በዛ ውስጥ መስራት ጀመርኩኝ። እየሰራው ያለው እግዚአብሔር ረዳኝና እዛው ላይ ደግሞ እግዚአብሔር ረድቶኝ መጀመሪያ ገዝቼ የነበረው መሬት ላይ መኖሪያ ቤት ሰራሁኝ። እግዚአብሔር ይህንን አድርጎልኝ ረዳኝ። 2018 ዓመተ ምህረት ወደ ቤቴ ገብቼ ከቤቴ ወጥቼ መጣሁኝ። እግዚአብሔር ይህንን ሁሉ አድርጎልኛል በማለት ያደረገላቸውንም ደግሞ በቪዲዮ እያሳዩ እግዚአብሔርን አመስግነዋል። እንዲሁም ደግሞ እግዚአብሔር ሰው ነብይ መሰረት ታዬን እግዚአብሔር ባርካቸው በማለትም ባርኮ ለዚህም እግዚአብሔርን አመስግነዋል። እኛም ለዚህ ሁሉንም ማድረግ ለሚችል ኢየሱስ በጭብጨባና በእልልታ ክብር እንሰጣለን።